Joosiin guyyaa har'aa dubbate namoota biratti komii kaasem. Joosiin torbee tokko oliif erga ciiseen booda guyyaa har'aa yeroo jalqabaatiidhaaf kan inni haasaa taasisem. Dubbiin isaa kun immoo namoota biratti akka biraatti fudhatameetu jira. Keessattuu jechi inni bilisa baheera jedhee irra deddeebiidhaan dubbate namoota biratti komii kaasetu jira. Kanaan wal qabatee namoonni dhukkubsachuu isaarraayyuu komii qabna jedhanii kan dubbatan akkasuma hanga yoonaa dhukkubsatee turuunsaayyuu hangam dhugaadhaa kan jedhanis kana duuba kaasu. Kana malees erga gaafa booniin boqotteetiin Joosiin midhaan bishaan hin nyaanne jechi jedhame kun immoo lakkii dhugaa miti jedhanii namoonni mormaatee jiru. Boonii erga biraa dhabnee torbee 2 ta'uutiif jira. Joosiinis guyyuma sana kan dhukkubsatee dhabame erga guyyaa sanaati sagaleessaa hin dhagaamne. Garuu suurota inni mana yaalaa ciisee yaalamu sooshaal miidiyaa irratti maxxananii oli gad deemaati turani. Sanaanis wal qabate isas akka hin dhabneef waaqa kadhadhaafi jedhanii namoonni waa'ee Joosii dubbachaan turuun isaanii ni yaadatama. Yeroodhuma sana immoo namoonni ija shakkiitiin ilaalaa turanis ni jiru. Joosiin hanga waa'een boonii qabbanaa'utti itti gaafatamummaa jalaa obbaasuudhaaf akka nama dhukkubsatee ciisaa ture malee dhukkubee miti. Akkasumas immoo namni gaggabe guyyoota amma kanaa turuu hin danda'u kan jedhan namoonni baay'inaan dhimma kana kaasuu irratti argamu. Jalqabumayyuu waa'ee du'a booniidhaan wal qabatee ija shakkiitiin namoonni Joosii ilaalaa kan turan yoo ta'u, har'a waldaa araaraa deemee erga kadhatameefiin booda bilisa baheeraa jedhee dubbachuunsaa ni yaadatama. Sanaan wal qabatee namoonni hiika garaagaraa itti kennuu irratti argamu. Dhimma kanaan wal qabatee qubee miidiyaa waan qindeesse qaba. Akkasumas immoo qorannoo booniidhaan wal qabate qorannoon ishii maalirra ga'e kan jedhu isin biraan gahuudhaaf deemna. Gara qophii keenyaatti darbuudhaan dura qubee miidiyaa subscribe godhaa. Akkasuma like godhaa, yaada keessan koomentii jalatti nu qodaa. Hanga dhumaa qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Taatee guyyaa har'aa Joosii irratti waldaa araaraatti ta'anii wal qabate yaada garaagaraatu ta'aati jira. Akkuma isin beektan Joosiin tajaajilaadhaa, faarfataadha. Gama biraatiin immoo guyyaa har'aa seexanni irraa iyyuu isaatu dhaga'ame. Akkasumas immoo erga seexanni irraa iyyeen booda jechoota inni gara dhumaatti bilisa baheeraa irra deddeebiidhaan dubbate namoonni bakka sana kutanii irratti yaada kennuu irratti argamu. Joosii namoonni sagalee isaa dhaga'uuf waa'ee booniidhaan wal qabatee akka inni ibsa kennuuf namoonni gurra qeensanii dhaggeeffachaa turaniiru. Haa ta'uti garuu Joosiin dhukkubsatee of hin beeku, nyaata nyaataan jiru, bishaan dhugaan jiru jedhamee sooshaal miidiyaa irratti dubbatamaati ture. Sagaleen Joosii yeroo jalqabaatiif waldaa araaraatti dhaga'amte garuu bilisa baheeraa kan jettudha. Jecha kana immoo namoonni gara dhugaa booniidhaan wal qabsiisanii dhugaa booniirraa bilisa bahuu hin dandeessu, qoratamuu qabaata. Akkasuma mucaan kun qoratamee seeraan gaafatamee dhugaan boonii bahuu qaba kan jedhan gadi jabeessanii gaafachuu irratti argamu. Joosiin kan bilisa baheera jedhe dhukkuba isaarraa immoo waa'ee booniidhaa kan jedhu gaaffii guddaa namatti uumam. Namoonni kaan gara booniitti yoo deebisan gariin immoo lakkii dhukkubarraa bilisa baheera jedhe malee mucaan akkas jedhee miti jechuudhaan mormuuf irratti argamu. Akkasumas immoo torbee darbee poolisiin dhimma du'a booniidhaan wal qabateen qorannoon gaggeessaa jira jechuunsaa ni yaadatama. Ergasii immoo qorannoon boonii maalirra gahee jedhanii namoonni dubbachuu irratti argamu. Garuu taateen guyyaa har'aa waldaa araaraatti ta'e kun dhimma amantiidhaan wal qabatu waan ta'eef yoo kanas jette gariin sin amanu, gariin immoo amantiidhaan wal qabsiisa. Namoonni guyyaa har'aa Joosii mormaa jiran namoota amantii sana keessa hin jirre maqaa amantii balleessuuf dhugaa mucaa kanaa dhoksuudhaaf irra kaane malee mucaan kun dhugumaanuu dhukkubsachaa ture. Guyyaa har'aa immoo waldaa araaraatti fayyeera. Kana immoo namni martinuu kan keessa darbaa turedha. Joosii irratti hin jalqabamne jechuudhaan dubbatu. Gariin immoo akkamitti tajaajilaa fi faarfataarraa seexanni irraa iyyaa jechuudhaan dubbatu. Akkas taanaan isaan gidduutti rakkoon uumame seexanatu akkas isaan godhee jechuudhaan dubbataati jiru. Garuu immoo dhugaan eessa jira kan jedhamu dhugaa ilaaluutu baay'ee barbaachisaadha. Egaa nuti wanta ragaa qabatamaa fi wanta ijaan arginerraa dubbanna malee akka namoonni jedhan lakki seexana miti kanarraa iyyee dhugaa boonii jalaa dhokachuudhaaf ciisaatii ture. Har'a immoo erga dhimmi sun sooshaal miidiyaarraa cal jedhame waa'ee boonis namoonni baay'een dagatanii akka nama taatee ta'aa ture akkaataa booniin itti dhabamte maraa hin beekne fakkaateen as bahee jechuudhaan dubbachuu irratti argamu.
Haa ta'uti garuu dhimmi kun dhimma amantaadhaan waan wal qabatuuf sobeetu iyyee jechuu hin dandeenyu. Garuu dhugaa namni kamiyyuu beekuu qabuu fi dagachuu hin qabnetu jira. Dhugumaan Joosiin waa'ee boonii keessaa harka qaba taanaan isatu sababa ta'e taanaan inuma itti gaafatama. Dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedha Oromoon. Eenyumtuu dhugaa jalaa miliqee ba'uu hin danda'u. Torbee tokko dhukkubsatee ciisee dhugaa kana jalaa ni bahaa jechuun waan yaadamuu miti. Egaa qorannoo poolisiidhaan wal qabateen poolisiin yeroo sana dhimma kana qabadheen jira qorannoo irratti gaggeessaan jira jedhee miidiyaa BBCdhaaf deebii kenneetu ture. Haa ta'uti garuu erga guyyaa sanaatiin qorannoon sun maalirra akka ga'e gama poolisiitiin wanti ibsamee hin jiru. Egaa poolisiin qorannoo gaggeessaa jiraachuusaa malee bu'aa qorannoo hanga yoonaa argadheera jedhee hin ibsine. Akkuma kanaan dura isinitti himne qorannoo hedduun kan irraa barbaadamu Joosii waan ta'eef inni immoo dhukkubsataa waan tureef kun immoo qorannoo kana gaggeessuu keessatti danqaa guddaa waan poolisiitti ta'edha. Egaa amma Joosiin fayyee bayyanate gara Finfinneetti deebi'ee wantoonni jiran gara duubaatti deebi'anii qorannoo waan gaggeeffaman waan hin oolledha. Sababiin isaa bilbilli ishii ganaa qoratama, bilbilli isaas ganaa qoratama waan ta'eef wantoota poolisiin kanaan dura walitti qabatee ragaa jiran mara qorannoo jiru ija seeraatiin kan ilaalamu ta'a. Sooshaal miidiyaa irra taa'anii murtee kennuu nama rakkisu. Abalutu balleesse, abalu sirriidha, abalutu dhugaa qaba, abalu dhugaa hin qabu jechuun baay'ee tokko salphaadha. Haa ta'uti garuu dhimmi kun akka dubbatan waan salphaa miti. Qorannoo gadi fagoo barbaada. Dhimmicha xiinxalanii ilaaluu nama gaafata. Akkasumas immoo nama tokko qabanii to'annoo seeraa jala oolchuuf seerarra dhaabbatanii ragaa argamuu qabaata. Egaa gaaffiin namoota baay'ee hanga yoonaa akkamittiin namni mana inni keessa jiraatu du'e to'annoo seeraa jala hin oollee kan jedhudha. Haa ta'uti garuu guyyaa taateen kun ta'u Joosiin mana hin jiru bakka hojii jira. Silaa osoo guyyaa sana manatti argamee jiraate silaa innis gadi hin gadhiifamu ture qabamee qoratamee haala jiru maraa kan itti deemamu ta'a ture. Haa ta'uti garuu yeroo taateen kun ta'utti inni mana keessa kan hin turredha. Waa'ee dhukkuba Joosiidhaanis wal qabate namoonni nuti irraa odeeffannee dhukkubaadhuma jiraachuusaa nutti himaatii turani. Har'a immoo akkuma namni martinuu afaan Joosirraayyuu dhaga'e hambisa baheera dhukkuba kiyyarraa fayyeeraa akka jechuuti dubbateetu jira. Dubbiin egaa ammaan boodadha. Qorannoonis ammaan boodadha. Komiinis amma natti waan ga'e natti hin fakkaatu. Amma garuu gaafa mucaan fayyee qorannoo marti gaggeeffame ragaa martinuu walitti sassaabame wantoota obboleettii keenya booniin akka tarkaanfii ofirratti fudhattuudhaaf ishii kakaasanii qorannoodhaan gaafa adda ba'e uummataadhaaf ifa ta'uu qaba jennam. Nutis dhimma kanaan wal qabatee kan jala buunee hordofnu ta'a. Nuti akka miidiyaatti gurbaan kun sobeeti iyyee sobeetu dhukkubsatee ciise jechuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Egaa Joosiinis ammaan booda fayyee dhugaa haadha warraa isaatii akka barbaadu abdii qabna. Sababiin isaa hunda caalaa isatu miidhamaa jedhee tan amanam. Sababoota ishiin akkas of go'oteef qoratee innis immoo dhugaa jiru uummataaf ifa baasuu qaba. Isaan gidduutti maaltu akka ture wal dhabdee qabumoo jaalalumaan osoo waliin jiraatan innis akkuma uummataa taatee kana sooshaal miidiyaa irraa arge kan jedhu afaan Joosirraa yeroo dhiyootti kan dhageenyu ta'a. Qophiin keenya guyyaa har'aadhaaf qabanne kan hangammaa turedha. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaa sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qodaa isiniin jenna. Horaa bulaa deebana.